hayyee jaani addi bilisummaa Oromoo hungale arraas deebi'anii qabsoo Oromoo eega biyya galanii fi laaqanii lallabaan mataa dhagaa namtichi Jawaaratee ture ilmi sharmuuxxittiidha kun ilmi haadharaa kun dhiiga ilmaan Oromoo meeqa jiruu teenya guutuutti finne kanatti taphatee ilmi haadha sale kun እናቱን ልብዳለ የሸርሙጣለች ኡመተ ኦሮሞ ከበጀማ ሌንጭ ተው ኢሳ ሆላዳፍ ኢብሱዳፍ ይረከቱ ሌንጭ ተው ኢሳ ሆላን ስርት ይቤካ አንበሳ መሆኑን ለበግ ለማስረዳት አይሻም አንበሳ መሆኑን በግ በሚገባ ያውቀዋል ድምህ ከጀዋር dhimma ganda dhimma kutaa dhimma amantaa osoo hin taane dhimma kaayyoo fi dhimma qabsoo uummata Oromooti dhimma lafee fi foon lubbuu ilmaan Oromooti qabsoon keenyaan qabdu qabsoon tawalooti kaayyoon nama dhuunfaan jiru kaayyoon tan uummata Oromooti tanarratti hundi keenya wareegamne jiraannus jiraanna malee tanarratti eenyumaan waliin dhiifnu akkadum faasatti kaayyo Oromootiin taphachuu qabsoo Oromootiin taphachuu lubbuu ilmaan Oromootiin taphachuu nu qabsaa'ota Oromootu isa dura dhaabbate ilmaan Oromoo hundatu dura dhaabbate kanaaf akkadum faasatti yerootti dubbanne akka nama dhuunfaatti nu wajjin dubbachuudha qaba yeroo moohame yeroo deebii dhabe akka waan gandaa fi gosaan tuqame akka waan nuti gandatu inetti fifiiguun amala isaati yoo gandummaate yoo gosummaate inni halkanii guyyaa hooggantoota adda bilisummaa Oromoo kataa'ii jennuun kana xiqqeessu waboo xiqqeessu badhaadhina xiqqeessu خفان فارس كانوا يمني بليس لبوك ايرو ميقا لبو بليس كان الرلي اللي سيتو مخيجيبة ترساسو كان صوبا دوغا صوبا قد تاول والين قل ما في قلمين قبني سبو رومو جيكو رأي في قرو دا قبادا kana kayyan jal milki sabati kayyoo fi akeekni keenya lubbuu teenyatti wareene itti xiqqaanne kayyoo uummata Oromoo jiraachisuudha kayyoo uummata Oromoo kuffisu qabsoo uummata Oromoo kuffisu saba Oromoo burjaajeessu Jawaarii fi miti kan Jawaarii oliitis yoo jiraate eenyumaaf kana yamnu miti Mohamunis waan jiruuf Mohamee jira waan ta'eef dirree qabsoo keessa bahuudha qaba